Akkam ooltan dhageeffatoota keenya, amma oduu tokko tokkoon kan isinii wajjin turaan obboleessa keessan Walaabuu Baaleeti. Waraanni ajajaa dhibbaatiin Kaayiroo irraa Asiliidhaan hoogganamu waraana takkittii Sandaabootiin hoogganamu walitti bu'iinsi himamaa jira. Akka ajajaan dhibbaa Asliin himetti, waraana koo ani yeroo kamiyyuu leenjii hamaa leenjisuudhaan kanin bobbaasu ta'uu akeekkachiisani. Garuu akka obbo Asliin himanitti, waraanni keenna yeroma kamiyyuu hojii keennaan ni boonna jechuudhaan kan isaan dhaadatan. Akka Jeneraal jedhanitti, hojiin keenna yeroo kamiyyuu hojii walitti fufiinsaa fi hojii harka hin kennine ta'uu akeekkachiisaniiru. Qopheessaan sagantaa kanaa Walaabuu Baaleeti. Hoomaan waraanaa Asliidhaan durfamu Kaayirootti wal loluun himama. Akka hoomaa waraanaa san keessatti keessa beektonni nuu himanitti, kan harka keessaa qabu takkittii Sandaaboo tahuu hoomaan waraanaa takkittii Sandaabootiin ajajamu nuu ibseera. Ibsa gabaabaa kana keessatti akka jedhanitti takkittiin Sandaaboo hojii kiyya akka itti fufu jechuudhaan akeeka cimaa labsaniiru. Garuu kanarratti Obbo Aslii yaada isaanii kennuurraa akka of qusatan hoomaan waraana isaanii keessaa itti gaafatamaan ajajaa waraanaa kan ta'e kan maqaan isaanii himamuun hin danda'ame waraana keessatti rakkoon akka jiraate himameera. Kana keessaan ammoo kan jedhan kijibaa fi wantoota garagaraatiif ammoo kan haala suukanneessaatiif of qopheessan kuulloo ta'uu himameera. Kanaaf oduu kana wajjin akka turtan isiniin ja'a. Hoomaan waraanaa Asliidhaan durfamu Kaayiroo irratti wal dhabuu himama. Akka hoomaa waraanaa san keessaa ajajaan dhibbaa nuu himanitti maqaa isaanii himuu kan hin barbaanne wal dhabbiin guddaan achi keessatti ta'e jechuudhaan nu akeekan. Akkasumatti ammoo hoomaa waraanaa cimaa kan bobbaaste takkittii Sandaaboos hojiin ishee akka itti fufu kan ibsite ta'uu nu himan. Takkittii Sandaaboo qofa osoo hin taane hawwaanillee hojii kiyya itti fufa jechuudhaan takkittii Sandaaboo akeekkachiisan. Oduuwwan garaagaraatiin kan wal qabatu hoomaa waraanaa Kaayiroodhaan Asliidhaan durfamu hojiin keenna yeroo kamiyyuu kan fuula duratti kan mirkanaa'u ta'a jechuudhaan labsii hatattamaa yeroodhaaf kennan. Oduu kana.